Akkaawuntii qabadhaa guys naanti. Ni dhaga'ama maakii. Eh. Kuma tokko. Okay. Kuma tokko 34. Okay. Kuma tokko 34. Duwwaa 8. Duwwaa 8. 53. 53. Namni tokko barreessaa NB namni tokko barreessaa. Ya barreessaa. Okay. Kuma tokko 34. Kuma tokko 34. Duwwaa 8. Duwwaa 8. 53. Okay. 85. 85. Okay. Comment irratti galakkisnu makii. Barreessifni Comment irratti uummanni nu gadhiisa deeqaa tokko booda. Wayin tabiyyaanatti naaseen. Wanti sirrii garuu Mati. Okay. Sorry mee yaad moo maal Oromoon akkam beekan beeytanii? Akka nama gargaarsus turre tokkotti. Gargaarsa nama tokko gisee guurte. Akka bakka waan guddaa gargaarametti yaadama. Fakkeenyaaf si galee akka waan guddaa gargaaranii yaadame gargaarsa guyyaatti qaban immoo namni jiras wanni hin jiru. Too kanaafuu maqaa gargaaramte irratti fuudhuurra guyyuma tokko gargaaruurra jira. Akkasuma miti jaalawwan. Ya dhugaa keeti. Sirriidhaan si arginaatu Warta siftaa. Maal jettan? Siftaa Kenya jira labansa Kenya ada garuu video banatu. Kenya deeggartan irraa kan dhufe iyyaaf birgichi sambitallee dimlaayidii jedhanii isa. Yoo akkana Kaanaada deemuudhaaf ispoonsara guuttatee jiran saa akkasii. Ani akka guutuudha. Keessaa tufuun qubannee maal naa godhu? Akkamiin na baasu danda'a? Duuba miila tokko achiin keenyeeti duuba Kaanaadaan jiratti akkamii ol seente obboleessa kiyya ganaa. no story Canada hundaa waan beekuuf na gaafachuu hin dandeessan. Gabbuusi ati adeem gaafa Biyya barbaadeenii Biyyan barbaadee biyya san keessa ammoo namni na baasu wattaatii ta'uu qaba. Wattaatiin jechuun xiqqishoo sammuun isaanii wanta namni wanni rakkoodha jedhanii maalitti hin beekan? Maal gootatti biyya laalteef wanni guddaan itti ba'uudha. Mati. Wayyee. Kanadaa jira jettee amma saayililliin quxaaxaas cinaa dhaabbatee footoo hookan ol baastaa rabbistaatu. Bara jechuun waanuma inni dubbaaf deemu laalu fedheeti bara. Ilillii biyya nagarree baadiyyaa keessaa ilillii tokkummaan dhumarratti oduu ajaa'ibaan nu qaba waa'ee Kanadaa fi Ameerikaa Awustiraaliyaa wal qabsiisee oduuf naannataa jira. Itti fufaa yaada. Anuma barbaanne galatoomee asaasirra Jarri afaan nagayaa mucaa waldi gadhiisti. Gadhiifame mucaan akkasitti san war namni hundi jecha Oromoo hundi hubachuu qaba. Ayyaafaa feetillee galatoomee mee warra haaraa dhufee jira katti aanii namatti aanu. Yoon dogoggoruu maadhe sumee kajetti na fakkaate. Gaa qobu gadiin dhiifamu akka mucaan Oromoo sin ta'uu qaba waan fedhe mucaan sun osoo rabbiin faradini ka du'ullee ta'e ajjeefamuu qaba. Waan mucaan Oromoo sun ta'e ta'uu qaba. Hallaqee dhumatti waan ka amma ka mucaa amma qabame waan mucaan Oromoo kalee qabame sun ta'e ta'uu qaba inni warri ka warraa ka amma qabame. Ijoolleen mucaa harka qabattulleen ishii jettee jirti wanti kun xumuramee jira sinin jedha. Galatooma eenyu ka itti aanu waa hunda asirratti naasani waan ta'eef eenyu aliin tokko falleen isin dubbisanii booda keessan isin haa dubbisanii. Maammee takkaa carraa naa kennita dhiifama guddaa wajjin. Turte dhagaa turte nama midhachuun gaarii Abdalla deeqaa tokko turme waan gaarii gootanii garuu waan isin ijoolleen isiniin jette dhagahuun gaarii isin jedhan akka kiyyatti. Yeroon san meete yoo gabaabsite waan useen jedhe irratti waan dubbattu qabdana fakkaatte yeroo san gajettu mee dubbatu deeqaa takka Abdallaa kee. Ijoolleen ka warraa moo? La ijoollee shin ta'e. Tokko. Nama tokko qofa nama lama moo akkas ta'uu hin dhabu. Isinoo? Nuyi nama tokko qabne irramu. Eshi kanas ta'e sanis ta'e mee abdii footoo si godhee jira deebisii fi san akka. Anamma yeroo hedduun isin dhaggeeffadhe nama nagashuudha beekan iyyuutti jira sagaleedhaan abdiitti godhee beekta amma. Eshi dhiifama nama baay'ate. Nama meeshiin gootee irra barreessu turte hirkichuu amma kichuu dhaggeeffadha amma. Tokkoffaa
waan ijoollee arsii dubbattanii namni tokko wallaalan ni jira ijoolleen arsiidha wallaaltee jirti maaliif hoo jettan ijoollee walloo qabdee gumaa baafte waan deengadda wal godhan san osoo hin irraanfatini maaliif nama keenya qabame yookiin oromoo qaba jetteeti quuqamtee saba kee jetteeti ofii wal lolluus jette qabde eega qabde afaan namaadha yookiin afaan jecha tokko yookiin afaan nama tokko ilaaluun qabdu gaafa mucaan gadhiifame kataa dhiisanii mucaan gadhiifamu waanan maallaqa irraa buusanii maallaqa isaan warra isaaniitti haa erganii tokko kunii fi madda jaalalaa mucattiin dhadhoo tokko dubbattee jirti. Mucaan asii tokko dhahameeti qorqoorroo amma nyaatatti nyaatan tokko kan jiru amma sofraa malee qorqoorroon hin jiru beektaa. Qorqoorroo kan kuduraa fidanii dhufanii miti amma zabana isaanii kana ijoollee Oromoo fi Amaara kan adda naqanii hoggaa bakka guute walirratti naqan hoggaa manni guute. Ijoollee nama soddoma carraa biraa dhaban nama soddoma ijoollee nama soddoma akka dhaqanii ijoollee Amaaraa kanatti naqan. Nama meeqa isaan nama dhibbaa fi nama dhibba lamaa fi 20 hokkana. Ijoollee tana akka nama foon nyaatutti ijoollee 35 moo 36 tana affeelan duba siifani. Mucaan arsii tokko amma ijoolleen tuni mashaallah hedduun isaaniidha. Ijoollee walloodha gara nama 30 moo gara nama 10 moo akkana kee jira arsii argee hedduu. Ijoolleen loltu ofirraa malee hamma mana riifna kanaan lolte garuu ijoollee miidhe. Sigalee tokko fa'aan mucaan waniidha mucaan warra baalee tokko ilma hin jiru qorqoorroo sadiin dhahanii amma nu bira gara 40 moo kanan jirti nama 200 fi nuyi immoo gara nama 230ti nama 40 moo 50 ta'an. Kaameraa jalaahi gadi naqanne manidha san beekuun dhabdanii gurfaa amma bakka ulaa keessaa kan nyaatatti godhan san. Yeshi namni beekuun dhabamu anillee mana dhaqnatu hin beeku takkaan galleeshi. Sanitti gad naqanneeti amma hin dhiisinu waliin jedhe mootummaan nu argaa. Mudhii gadi tumna jenna mudhii gadi amma ijoolleen beekta wanneen tuni maqaashima darraan tuni hin feetu daa isaanis. Ijoolleen darraadhaa feestali makan akka warrajotti hiitee laaye nama dhukkubsaan siin jaamoo feestali gurraacha kana. Ijoollee tana mudhii gadi qorqoorroo saniin ukut gooree tumnee akkasitti amma tokko nurratti dhiigee malatti goona jechuudha. Gooree tumnee akkasitti amma tokko nurratti dhiigee. Baraduu muftariyaati yeroo reefullee inni guyyaa qabamee dhageennan dhukkubsatanii waan ta'e hundaa kan jedheen gadi naqanii qaban suni